amma singaafadha waa'ee dhibee keetii isaan kan maal jedhu warri ollaa keetii waa'ee dudda kutaaf gubaa qaama keetii tasiboo fi golfaa baraatu ishee qabe jedhu miti jedhanii asaassu iddoo ati hin jirretti anaa nyaatu jedhu yeroo si arganii bakka ati jirtutti hin gowwoomin arme itti fakkeessaan kun soba isaaniiti eenyuun ni natti himi inni siif hin ciifne hurreessee si fixuuf burruusaan si daake nan dhoksin dubbadhu diina keessa guddaa kan sitti fooggalu si taasisee qofa lakki hin callisin himadhu waa'ee kee bakka dhiphuu keetii dhiphina gola kee rakkoo ollaa keetii rakkoo gola keetii dhiiga kee si xuuxee gogseenni si baase bifa ijoollummaa kee inni sirraa fixe golaa gad si baasee bakkeettan si gate akka waraabessaa inni sirraa yuuse sitti fooggaluudhaan kan humna si buuse natti midhibee kee iddoo rakkina kee maaltu si boonsisaa akka haadhayyeessa nyaataa buusaa kee moo dhibee garaa keessa eenyunni sitti bookkisu lafa sitti haadhee inni si doorsisu ofii nyaatee bulee siin agabuu bulche sirraa nyaatee quufe dhagaa sitti guure ofittoo siin jedhee afaan si qabsiise ofii nyaatee quufee siin xuuxee si fixe nyaattee bifan baatu jedhee maqaa si xureessa erga duriin nyaatte egaa eessa geesse maaltu keessaa nyaata jaldeessa moo booyyee jedhee si hamata ollaan keenni hamaan waa tokkollee mormuu ilmi keenni gowwaan harmee isadha tokkoyyuu kan sitti uwwise moofa ilma kee jaanjaa kan kee dhiisee kan kaan odeesse egaa sittan hima harmee diinqa bookaa ofii qullaa deemtee dhala ormaa uwwistaa sittaafu egaa waaqa kee kadhadhu isa beekaa dhugaa gooftaan sirraa kaasu diina keessa guddaa qalbii isaa jijjiiru ilma keessa doofa utuu ijisaa arguu isa sitti uwwise moofa qabbana owwaalee si qabsiise gubaa harmee mucaa koo hin jedhiin balleessi abaara urgufi unka kee iddoo harma keetii ol qabi ceephuu kee gara waaqayyootti baafadhu aarii kee himadhu isatti gooftaan bara baraa qalbii sattaa horuuti silaa homaan jennu waa'ee ollaa keetii otoo ati jaallatu isa si jibbee barruu kee ol qabi gara waaqayyootti isatti himadhu inni si dhagaha gooftaan sirraa kaasu warra si jibbani ammuma dhumaattu inni dhugaa beeku madaalaa inni hin dabsine anis dhufaan jira isa abdii godhe hangasitti obsaan na eegi ilma kee Alichi kanuma waan hundaaf iddoo gaarii kaa'ime maal goona ollaan sitti marsanii jiranisoo akkati iddootti baddu barbaadu malee akkati fayyadu barbaadani an akkan yaadutti eenyu ishee wajjin jiraachuun nuuf hin ta'u osoo obboleessa gaarii qabaanne osoo abbaa gaarii qabaanne akkas taana si malee maal goona tuji keenya ilaaluu harmeen keenya duuf jetti harmeen keenya nuuf haadha keenya miti haadha keenya qofaa miti yaa waaqa dhugaati kana laaliqa buu keenya Catti kanaa wajjin yooman maal godheen ol baruu danda'a. Barumsa isheetti baay'ee jabaatti. Karaa man dhabeen. Obboleesso
Maali? Hoggaa utuun kee lafa bu'u amma Baay'ee si galateeffadha. yaadni kee baruulee kee irra taa'a. Barruu koo faana yaadni koo wanta badeef bari kanaaf fedheetani. Baay'ee nama dhiba garuu. Baay'ee si galateeffadha. Homaa rakkina hin qabu. Addunyaa kanarraallee kanan qabu kana qofaadha bare. Akkam? Haati koollee kana bar rakkattee kan isheen naaf bitte qoraan gurgurteetti. Osoo kun badeellee waan ani uffadhu hin qabu ture obboleessu. Baay'ee si galateeffadha. Homaa rakkoo hin qabu. Baay'ee si galateeffadha. Na barteettaa garuu? Fuulli kee anaaf haaraa miti mana barumsaatti waan asii argu natti fakkaata kanaan dura. Ahaa gaariidhaan immoo bayeessa godheensi beekaa. Si baruudhaaf illee carraan arganne yoon ta'e baay'een fedha qaba gara manaa deemne yoon mana si barsiise maal sitti fakkaata? Kunillee gaariidha. Sababan qormaata qabuu fi xiqqoo natti ulfaachuu danda'a. Maal rakkina qaba jetteeti waan yeroo muraasaati. Haa ta'u gaamaa rakkinni hin jiru. Baay'ee gaariidha waliin adeemnu. Tole. Kan biraan jijjiiramu? Baay'ee gaariidha. Dhuguman jedhe jiraachuu hin danda'a. Gaariidha miti? Baay'ee si gaariidha. Kaayiga. Anu akkas malee yaabbu. Akkam jirta? Taa'as hin jira. Miti? Situ tolaadha. Natti toleera. Ani si'a baay'ee si baruudhaaf fedha guddaan qaban ture. Yeroo gubuu nama lanaa ta'ee kun ta'e hiriyoota koo wajjin beellama qabatte